Asoosama gabaabaa kirkira jaalalaa kutaa lammaffaa. Asoosama gabaabaa kirkira jaalalaa kutaa tokkoffaa akkuma isiniif dhiyeessine kun immoo kutaa lammaffaa isaatii nu hordofaa. Asoosama gabaabaa kirkira jaalalaa kutaa lammaffaa keenya eegalle. Abbaan gammadaa mucaa kaayyee gurgurtu faana ilmi isaa yommuu argu nan salphadhe ittiin jedhe. Gammadaan jaalalli isaa dura caalaa maraatee matarra isa ba'ee. Ilmoon namaa rakkinnuma malee kan fokkisu hin jiruumi jedhe. Garaa isatti sammuu koo jedhee itti marame. Samiiraan haala keessa jirtuuf bakka isheen bultu ilaaltee gammee koo an guyyaa tokko si faana dhaabbachuuf siin hin malu jette. Ati mucaa sooressaati sanarratti ati kiristaana amantiin keenyallee waladdaa kanaaf adaraa kee jaalala nan qabsiisin madaan seeqee of dagachiisu hedduun qaba ittiin jette. Gammeen isa abbaan argee itti danfaa gale quba hin qabu. Harka Samiiraa qabee bosona guddaa tokkotti gadi geesse. Uffata isaa ofirraa yaasee uffata xiqqaa qaama isaa dhoksu qofaan bise. Samiiraan ija qabattee gammeen itti fufee na ilaali. Guyyaan dhaladhe sana uffati xiqqoo qaama koo dhoksitu kun na waliin hin dhalanne. Onnee laphee koo keessa jirtu garuu addunyatti na faana dhufte. Uffataaf qabeenya malee hafuura koo baafachuu jiraachuu nan danda'a. Garuu onnee koo malee hin arganu. Ati onnee koo qofa ilaali. Onnee eenyunaaf kennuu hin dandeenye siif booji'amteerti. Aniif ati immoo dhugaan wal jaalannaan onneen koo yoo dhaabbatte gargar baana. Sun immoo du'a lubbuu si malee jiraachuun fedhu ittiin jedhe. Samiiraan uffata gammee lafaa fuutee itti uffifte. Mataa isaa harka ishee lamaan ofitti qabdee hidhii isaa dhungatte. Jaalalli lamaan isaanii onnirraa isaan sirbe waca shimbirroo dhageeffataa. Samiiraan ol samii ilaalaa jilba gammeerra ceeftee addunyaa kana dagatte. Yeroo miidhagaa erga waliin dabarsaniin aduun dhiinan wal hammatanii tiksituu loon eegdu faana gara qeetti deebi'anii. Samiiraan mana jijjigaa dubartoota 5 faana sharaa diriirsanii keessa bulantu eeggata. Gammeen mana sadarkaa isaa eeggateef nyaata gara garatti adeema. Addunyaan kun gargari. Samiiraan gammee harka qabdee mana isaanii jijjigaa sana agarsiiste. Laphee isaatu cabe. Amma jedhee amma waan godhu wallaale. Samiiraan sa'aatii waan deemeef gali bor wal argina jettee jaalalaan si yaadammoo jetteen ija isaa keessa ilaalaa jaalalaan gaggeessite. Gammeen mana yommuu ga'u abbaan isaa abidda uffateessa eega. Gammeen waan dargaggoomeef bilisummaan dubbachuu eegaleera. Abbaan isaa itti fufee mucaa kashalabbee mana eenyu faana oolutti kaate jedheeni. Gammeen jecha isaa umattuun lakkoofne harmi nafuusisi onneen koo mo'amteetti ittiin jedhee aariin abbaa isaa funyaanirra waan ga'eef kophee fuudhee darbatee addarra rukute. Intala magaala miila tokkoon dhaabdu kashalabbee eenyummaan ishee hin beekamneef oduu haga seenatti haasoftaa isaayyuu hin qaanoftuu ittiin jedhe. Addi isaa xiqqoo dhiigus abbaa anaaf samoo duuti addanuun baasu hin dhama'in ittiin jedhe. Abbaan gamee ol utaalee qaama ol utaalee amma dafii mana kan kooti bahi ittiin jedhe. Gammeedhani asoosama keenya marsaa sadaffaa egaa itti fufaa nu hordofaa jechuun immoo affeerraa keenya kan isin wajjin ture ana Guutaa Nashaati. Barreessituun immoo Siifan Kennaa Jaalalaati.